السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشمارك في نيكا channel kena share goda sinin jinna ka wajanto tra wato kena wan hara fi baye bari da ka tay qabanne sinin diya na yero kamiyu ara mesha obuleti ken na ma dama qabanne ne ne ta haye da wato kena mesha obuleti na si si fani fi fa ta ti yero da wato kena mesha undayu mesha alfaka ta je tani wala je je ti war ba tani mona ko so bile kena duwa sagen torba ta mi torba ya ta sagen ya ta mi ja shanta ma je chudan imo sapi telegram ka na da wato kena mesha war ba da kami ji internet la gustani yer gitani sinyo je ta mo da je chuda wato kena mesha kana ko jurum video to ka ra gustani yer gani kuno ko sinyo ta ra je ta ke ko pai fi jere chuda wato kena sinyo mesha war ba da kam wo je juran de tanda wato kena la ko so bile kena kana ka batri ha ga du video kena no jin turu dan mesha kana to ko to ko sa dilla la to ba to ra bicha sonta ni mesha ran de ni ji ega kamujon to dawo to kenna kuma shan tinin jete mission brille gara itanti video kanin tinin ka camera sinin to gara kamujon to dawo to kenna kanabitan ti kamujon to dawo to kenna mission kun yero hojjeto muje chuda kulkulina akke sinargi tankena mesha baaye quality tayefi hinojjeto muje dami mesha yadama ture da jechun ega quality kanan oge sahaga kana gabatani hojjetun den disani yani jechuda eddo addada tirra gadi buqani internet rabusani meshale bi alati targa meshari eddu addada hitfagenya rargan namonni china fi namonni bira abiyon bira hojetan gadi busani bi fakana yo isan no ergan nuti oso huma tokkon nan bisin kulina meshat rai gale akumasan motu ogesa baiye filata ma fi jahatihin bi fakana ko pesine fi jeraje chu ta yonto dawo to takinna ega tokon toko gati meshale kana fula channel kenna comment kenna jalat isini kenna je chura kabyon to dawo to kenna amma algam guni patin isaje chuda metra to ko centimetra shanta ma yoki ni mor na fareni isaje dawo to je chuda ara bil fani ega kabyon to dawo to kenna kana hala kana tisini isini ifani sa yo barba de kana zora yo barba de motu akana garana ti zora je chuda kabyon kana fiwo barbade kana tzora hor bade kana tgedi tzora gara barbade ni tzor sudan hala kana ni tfeiram danga onje chuda kajon to tdawo to takina kanaf ega akuma sinifip seje chuda kuni gara nazor sudan go barbade na kana gara kana tiwo barbade gara na sani mitio jeri ma kana tdi famun len indanda kajon to tdawo to takina hala kana mesha ba e kulkulu tayin hojje ta mesi akuma sani motu mesha ba e yani mal sininje high price kifiyana no yani malaini ni tipita mille miaten hojjeta mi hala kana diate jirka jirka biyo ta dawato ta kinna kana yo jiru mesha kana bifakana dakana tisini de sine yo jennu an gammachu guddatu natta dagam namoni ke sadduftani motu dugadu bachu fotate nulle ba ye gamanne ra yo sine katna ma mesha ko kisne mesha ni sinko kisne kulkulu da jettu dan yero feedbacki kese kenne hoji kenne tirat isinu kelten an gammachu guddet nutte daga ma nufidle hamili nutatani ciminnan meshale addadda meshale gugurda biyalati tojetaman akka nuti hojjennu family nutajir tanje chud igan gabyon to dawo to kenna kumarga jir tan kana wanna nisi asin duba masaba sadika baje chuda hala kana bit masal badan shatari da je chuda akanati kufate banama je chuda inni kuni irraka e gara biralle kayamuni dandaha ega namatokon kasun hinul fata je chuda mi ti baaye mesha gudala kana qofa miti ampulin kuni asitam sudan wiro barbaade to picha kana qofa furra damsde kana micha miti yo jette motu lachu yummo hala kana damsde banu hin dande tum disatu ifa addadan kan damsu fi kan banu le ka baje chuda duban mo kebili ka baje chuda kebili nisa baaye banara bakka bakka ti socho sani den sani ti faye damu dandahu mesha ke so salle har masani baaye kullina hojjeta me jiraje chuda hala kana sabiyon to dawo to kenna ega firash nin jiru male do firash wadi nta de baaye namat to lahun di satu hala kana hojjeta me jiraje chuda to dawo to kenna itta asuda na sitte le akumar kitan kan hala kana asuda te sudan hun di sani tu ampuli ni saka hojjetu da amma da me jira kuni ve jiraje chuda alga kana sitti yero amma kana alga lama arga jirtani
algan tokko fi dressing tokko akkuma san dollar tokko jin yokin motu satini dabata tokko wajin abana kanna ma tokko ti ammas alga tokko fi dressing tokko fi etian sudan dollar tokko kan sifani fi kan fate ti jitu kanan fate fanti ani dubba dubba ti fota e gammachun gudda lakke sanit daga hamu ate ragam madanille abdi guddan kaba yetin yani full confidence ali etiga yetun mesha kana akke sanin ratigam madan dubba dubba ti fota e yote dibban dibatti itta manaje chuda mali fi ufi kinna bira dabanne ojene je chuda hala kanan kamera mani kinna nutti si se dressing ni mun abitti yalane dressing kun asiti je chuda masaba kaba masaba ni sa hala sal badan banama halu masal badan di bechu fama je chuda kun sal masani misdan kan kana hala sal ban banami hala sal ban di bechu fama kun sa kana ta kesinar gitan ni banama ni chufata je chuda kana ko fason tehe mishalen kun asin kan kalami di bame fi ijjata ni selle warka mada walke sa complex ta udan akka geeti ni sa mana keset yero namni lalu ijab namat tolutti ko jenne fi jada je chuda kabiyam to tadawto tikina kana ko fami ti mishan kuni kulkulina gari fi to ko fata hed hojjata me isnin jide jira asitti mo wan adde sa gudu kessa ifa ka baje chuda ampulin kuni kala wanta ismale kana chala sir tipse muli so wanti kuni ga ka bjem to da to te kina so dressing kana du barto ni raha sa ni ba yana mato la mali bi asiye sa cosmetic ya tadda kana fi wanto tadda ta fuda chudan fula ke sana sumati timbare chitani rawo tani ifa kana ni motu fula ke tan ge tani fuli ke sa yo ifa kana ke sa jun ba yana mabare cha hala sanin babbare dani sani achi so comment to kunam ni sinitin go da kuma comment go tani ba tani gara eddo da lagas ta he eddo ba tani na kamiyu abba mana fi hiriyo ta ke sani fi abba mana abba warra ke sabajin bashan nan tanje chuda ka bijan to ta dawato ta kenna ega ba ke ke san bune me sha kana ta sinu jachi su kenna amman lera da bi udan gammachu gudda tana ta daga ma je chuda ita su da namas mal ka bayo jetten ka bijan to ta dawato ta kenna metra la matante agar tani ko jom tudra rawa tani kinna asike hanga bakka kanati kan abba dokko agar tani kum sati nin kun dolam kun tokko hata uti garu yero ogar manati gar sinu je chuda bakka damat addan ko le je chuda kide kanat atta to je tame kanat ke adda asike ke tame me je chuda ko jom tudra to kinna ka agar jitan gar bakka damat addan ko ne manake santi sinike tine je chuda ko jom tudra dawa to kinna ifan tikisho nat balakesa isinit le balakesa ofsat man lala sinin jada kabjunto tadawto tikina abba balbalame kati balbala jahati ye chuda kabjunto tadawto tikina kullaman asi wadara tukbata agar tani madadara baiye kabaje tu itya suda namas kullaman wadara tukbata ye chuda kabjunto tadawto tikina abba fede sose seneyu ni dokataje chuda agar tani nama yunifuda wambra ufata kofamite ega nan ne ayro amma kana kum satini ke sat dokachu nan ne isera bilisun mara ayro amma kana yani wonne kum satini ke sanna wono kachi sunji re guda kaw jonto da wato ke na ita su dan mas kuno balbala jahafa nisa kana fakkata atinis kai fana te daradaran kaba asinis ba to fada te chapsani tawo tan kaba hala kanan ke sa bidum nisa kulkulinan hujjata me fi ko pa he jiraje chuda ega dulam nin nitano akuma chitte sinagar size asitte duba kana tala kana miraya kabaje tu damiraya je chu yokene motu dawiti kaba asman kana chindire sirin girana se eset lalatan je chuda uffata gutu yero uffatan mila kase chamar rakase hanga uffata gutu gar olanu titte asuma keset lalatan je chu kabajam to tadawata sikena lalami embare dulala mi anu ye chai lala mi comment na goda nam comment na goda juru chuda namo tu comment goda ye chuda kumarga tankan asha number voice chuda eh of mati yae ofita ki ya baka mala ke number baji su karabata uta ti karabat yo japoni jate japoni yo t-shirt wan na goddol kami asmarra lale lale itti gutte de fade lale bahaje chuda kabe to dawo to ki na lala me asin chama ye mulata rana shamji ye mulata chuda kanami chami kabe to dawo to ki na meshan kun akuma sinin jede internet rabuye sura nisan wirgame gutu man gutu to wonni to ko rahinafi alhamdulillah hala kana kurtudina
hojjennee fi jirra jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf yoo ta'e maatiin isaanii gaafa geessineef guddaa itti gammadu. Maatiin isaanii qofti maal godha? Isinillee galtanii gaafa meeshaa keessan, ifaayyee keessan, bu'aa keessan kan agartan akka itti gammaddan abdii guddaan isinirraa qaba jechuudha. Egaa haga ammaan hojjetanuu keessan guddaa galatooma. Warroonni itti aasuudhaan lakkoofsa bilbilaa keenya hin qabatin lakkoofsa bilbilaa keenya 97769665 jechuudhaan nu bilbiluu dandeessan jechuudha. Jenna akkuma beekamu meeshaa keessan isinii hojjenne mana keessanitti isinii rattabuun keenya ni beekama jechuudha. Chaanaalii keenya irratti wanti ittiin beekamu keessa inni tokko wanti adda nu godhu meeshaalee namaa bituu qofa osoo hin ta'in binnee haga manaatti namaa geessuun adda nu taasisa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya. An baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Ammaan ani assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee daawwattoota keenya, akkuma isin argitan kana kadir meeshaa kana tokko tokko isaatiin ibsa isiniif godhee jira jechuudha. Daawwattoota keenya meeshaan kun meeshaa garii gaaddiin irra ga'ee meeshaa garii immoo aduun irratti ba'a. Keessattuu dolaabni fa'a aduun irratti ba'aa jira waan ta'eef sirriitti mul'atu. Kanaaf immootuyyuu yeroo gara manaa geessinu inshaallah hojiin deemnu ta'e. Yeroo manatti rattabne sirriitti isin agarsiifna jechuudha. Maaliif as jalatti amma baay'ee irratti dukkanaa'ee jira. Haganamara mul'isaan jiru jechuudha. Daawwattoota keenya kanaafuyyuu yoon tole inshaallah achitti illee isinii waraabna mana keessaa sirriitti akka bareedu abdii qabna. Fakkeenyaaf amma direesiin kun jechuudha. Asirraa deemnu laayitii aayinata adda addaa ibsu qaba. Garuu immoo aduu waan ta'eef baay'ee haganamara hin mul'atu. Yaanii qal'atee mul'ata jechuudha. Aayinaan isaatuyyuu sirriitti adda ba'ee hin beekamu. Kanaafin kun asitti illee mootiyyuu. Shaadoo kana ittiin qayyaruuf inni jechuudha. Inni kun dim laayitii kana aayinata barbaadan ittiin qayyaruuf rimootii qabaa jechuudha. Kana fakkaata daawwattoota keenya sheera laayikii sabiskiraayibii gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatan isiniin jedha. Daawwattoota keenya waan agammaan hojii turtanii guddaa isin galateeffanna. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan ni tura. Hunda keessaniifuu meeshaa keessan tartiiban isinii qabannee dhufna isiniin jedha. Daawwattoota keenya ammaan xumurree jirra. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.